Mucattii jaartii takka argitee diyaasporaa wayii Ameerikaa irraa galtee mucaa daa'ima tokko fuutee akkatti masaajii gootii, makiinaa bittee fi mana bittee fi dhiisii fi jira. Aboo silaa feemasni hundi jaartii lama lama fuudhe, anillee sugar mommy xabbasoo harasin akkam jetta jechuun jireenya irraa achi adeemtu dhiisi, faaraan ta'ee waggaa 100 jiraan ta makiinaa fooqii huma huma nuu bittu. Habibi, sitti lazzagamtee sirraan baatu, ganamaaf galgala akka waan maastishiidhaan hin etteeti mucaan luqqa'ee bar. No, ani inni wanta biraa yoo na jala hin jirree fi ani mootuu haati seenaa na baamte jedhee ijoollee tiyya barumsaaf fidadha, barumsa geeffadha jedhee jalaa miliqee akka isin na luqqifne. Makiinama tokko gaariif mana tokko nuu bennaan kalaas. Xaalxaalli godha, ofiinuu deebiti baatii 2-3 isii hojjatte. Warra zamanaa warra deebi'u miti. Deebuu kan zamanaa takka nama harkaan kana. Maal deebiti? Rabbuma biyya keenya Itoophiyaa san qabbana goona, ammadatu biyya Arabaatii mucaan luqqa'ee bar. Wallaa mucaan Shaariyaa luqqa'ee irratti jira. akkami garuu, nama gurguddaa rabbiif jecha fuudhuun, rabbiif jecha jaalatuun hin ta'u. Dhiisaame. Rabbiif jecha wanti jedhan hin jiru. Bultiin rabbiif jecha. Eshi, makiinaaf jecha, doolaara sanii jecha. Ta'u hin jiru. Maal godha isaa? Mungkin mee qoy, dubbiin kun haa bubbultu takka, amma yoo jarjarre hin taatu. Sila Garuu wal ati jarjarsaa hiyyeessa, ati hiyyeessa, haga yoomii akkanatti jiraan naree ishii nu taraan jirtu. Hin jarjaranii beektee amma jarri. Maal jarjaran? Xiqqoo wal jarjarsan, amma wanti kun dhuguma jaarsumaaf jaartiidha laata, gara fuula duraatti rabbi waliin umurii jira haa dheeressu. Hai, Wama shakkii jedhu. qabde akkatti babe, wudde, yene alam, alamtanya, yene fikir, ani search godhee viidiyoo guutuu dhageeffataa bule jala deemee har'a. Okay, barachuufi. Jechuun akkaataa jaalala kana itti walii kennanii fudhatan, nama lafa bula irraa fudhatta, amma akkasii jira jedhee, eessaa dhageette jedhee jettee wannoo shaayii irratti gadhiifte sodaadheree fi kanaayyuu dhageeffadhee gisee hirribaa qabu. Namni guddaan akkasii gizee dhufee jaalala agarsiisu nullee barumsa isaanirraa fudhannaa. Waa tokko isinirraa hin barbaachisu, amman booda nutu isin kaddamnaa, dhiisaa. Dhageeffadhu Akka amma. bultiin qabu. Geemii taphannaa yoo si immoo search gootee viidiyoo jaraa dhageeffattee akka isiin jaartu si waamtu sanitti na waamta. Amaariffaa fi Ingiliffaa ol keessa maayite. Kanaa miti jennaan laaleetiniin nama umrii achi gafa'e fuudha, akka itti nama waamanii miira keessa nama galchan hin beeku. Si wajjin gubadha qabi. Daa'imaa bar fuuluma kana Qabii siin jedha. Tolaan daa'ima. Fuuluma nama biyya alaatti gale fuulli furdaadha malee. Eshi. Isin wal sattaruu irratti tokkoffaa bar shamarran. Walaa homaan jettu, fuuluma kana xiqqoo nama biyya alaatti burgerii kana minaamin piizaa kana nyaatteetu waan isin taate. Azuki. Biyya alaa kana gaafa jirattu akka gaafa biyyaa yookiin biyya baqqaasaniif, you know the time is gold, hin fiida. Kanaaf siin dawwaline. I'm so sorry, babe. How are you? Kanna wallaahi. Hanganumatti afaan Oromoo dagattaniire. Kun baqataa kana. Diasporaa amma egaa rabbi galanne, egaa egaa Ameerikaa dhufne, afaan Oromoo kana daganneerra. Maalesh. Eh? Maalesh. Inni isin hin dagatu, abshiruma isin. Afaan Oromoo isin hin dagatu, isin dagattanullee. Maal lagumarra bulee buletti deebite magariisa. Ee. Shaashii asii bite lafan keettu ka. Ee, akkamitti ree, kennaa dhanneetii bar. Surprise Hin godhuu sila. xiqqaatte malee. Sanuu nama jabaa fakkaata. Maseena.